faayidaan qabdu. Akkuma laa ilaaha illallaan qalbiidhaan yaadanii arrabaan dubbatan yoo qalbiin biran jirraanne arrabni faayidaa hin qabu. Afaan hin dubbatuun faayidaa hin qabu. Onnee tiyyaan hin jenne. Ta'ammoo tamaree siirii sanis onnee tiyyaan hin jenne akka hanjamaatitti hin jeesan. Shuf akka hanjamaatitti hin jee. Fiidiyoon harkaa qaban sanoo fiidiyoon harkaa qaban. Video maikiidhaan maal shabakaadhaan naqabaa dhiifama hoggan naqabee viidiyoon na umura waan ta'eef sababa fiidiyoo isiitiin harkaa qabaa gadiin dhiisaa jechuun sanoo dhugama. Aboo namnamzaa baramzaan ilmi namaa hoggaa aare waan fedhee jaammiiti si hamsaasa. Soitara koon qabu siifiin kan nama carraa bal'inaanis sii kanna akki gootu haasayititi. Viidiyoon barbaadaa jiraadhaan viidiyoo inni. Laki rakkoon qabu inni nu amanee jira bari inni amanee jira waan ati jirtu. Hamza asbiratti barnaa hubachuu diddai. Duuba yoo nama akkasitti afaan baalageetiin namni sheekaa tokko nama arrabse. Duriyyee osoo nama arrabse bar rakkoon qabu bar. Namni sheekaa tokko yoo nama arrabse gadiin buuse. Hay maal godheen asbiratti? Laalamma bakka tanatti wanni dhufe namni isa waan takkaa ifu jiraaf. Ati immoo wanni ati goote gaddarbuun ammaani waan arraba san ilmaan maarree kana jeetiin gaddarbe ogaa jettu atillee naqa qabda. Siigalee inni immoo jihaa biraatiin ilaalu jira amma dubbii siifiin kannaa dubbadhuuti irraa bu'ii boodanaaf kannaa na dhageeffadhaa isin lachuu haasa'emmaati. Viidiyoon hin baasaan yoo amma viidiyoon baasin amanee jira waan ati jechaa jirtu. Kanni as biratti an badii waan qabu bar because maaliif jennaan maallaqa kana yoo maallaqni dhimma maallaqaati miti jee dhimma gastii raana buusuutu yoo gastii gubbarraa kan hin buuse nama sheekaati nama guddaa silaa inni nama gorsuu malee aboo ilma sharmuuxaa jeegizee nama arrabsachirra taa'e sheemidha kun nutiifillee sheemidha si galee amma osoo duriyyee wahii nama arrabsite okay duriyyee no nama sheekaa barsiisaan tokko gizee akkas jiru mana rabshaa godhee takkara lamarra muyit gizee ni dubbate yaa maamma bayaan ndaam annaas naanna maamma bayaan na koofalchiisaa annin kabajaa nin jaaladhaani gaafa akkasiin na arrabsee gastii isaarra dhaqee waliin qalladu ture jechuudha because በጣም ይመቸኛል annama takkaa namni ijoolleen xixiqqishoon suudii keessaa gaafa gabbaatee iyyitu an takkaa deebisaas deebiseen beekuu fi manguddummaas taa'ee fi hin beeku gan wanni naarra kabajee as dhufeef kabajaa istiil saa kanatti illee isaaf waan kabajaa qabu malee silaa bakka fayyaan qabu dhiisi kun jeefirraa dhiisuun hin danda'a garuu kabajaatu mana kana na fide malee nama na arrabseef takkaa deebiseen beeku dhugaa namni hundi ni beeka manarraa kan hin gabbuuse rabshaa godhe ati amma Hamza mana kanarraa ganna buusu mirga ni qabda maa ganna buuse jee siiriin itti dhaqa jaarsaayin adda jee akkamitti nama arrabsaa mana keeti bar abbaa feete mana keetirra ariyuu mana keetirraa teessisuu mirga qabda kun mirga hoostii keetiiti kun mirga haqa qabaa karaa maallaqaa sanitti hin dhorkinaan haqa isaa wallaahi billaahi haqa qabee nooliin laffee jira nooliin dhaabbatee jira hirriiba dhabee jira antana yoon kijibeellee rabbiin nan dhiisu jechuudha because haqa qaba dhaabbattee laffee dhaqee micoo dawwalee maallaqee ergiyaaboo ji'een osuma maallaqa namni biraatu isa dhorkatean akkan godhe wallaahi maallaqa sana irraan qaba yoo deebistanii kafaluu hin danda'u ifuu jaartii isaatu dhalte maallaqa kafaluu hin danda'u jee irraa dubbatu tureef siigalee garuu inni rabshaa godhee bakka hedduu jechuun humna kiyyaa ol ta'e siigalee fuudheetiin gabbuuse gisan gadiin darbeen gadiin buusee garuu gizeen gad darbuun arrabsineen ittiin dubbanneen ati kaakkanaa dibata kaakkanaan jenneen fiigeetuma feesbuuk irratti qimcaamtitti wasaktitti jeetuma kanuma footooti yagalbatee poost godhuun argeen namaatu keessaan na ergee haa maaltu deema jee rifadhe mana banee arrabni arrabaa miti haa hin hafneen siin jee bara ilmi namaa akkasitiin arrabsamu namni guddaan namni silaa na barsiisuu qabu yoo dogongorte joo qabu garee maafiyaa ijoollee xixiqqishoo takkaa ilkeessa wakkatteen beene hunda ol galchee kaan kunoo arra guutuu rabbi ilmoo isaanii obboleessa isii shafaa godhu
sheeka keenya xiqqeessa je sheeka hin xiqqeessine namni sheekattiif beekee of guduraa kabajaa isaa beekee yoon ani isatti bu'eellee rabbiin nu dhiisu qaala rasuulallah nama dubbatu sheekni jechuu sinigalee suman isatti bu'ee anuu nin caba karaan hafa jechuu baga warreettan baqaan baqa isin warri amma baga jiru kunillee komantii dhiise haa an baraati wanna deeggar komantii nama deeggartoota walitti qabatee jaarratee na fideen arrabsiisu komantii nurraa cufi haa kaala balazzaan yoo xaallaw hay haqa gisee inni dubbate haqa ni qaba giseen an dubbaddu immoo haqa hin qabu laala kini qabdaa bishir mee warri gorri moditaraa komantii cufaa jira kan komantii nurraa cufaa moditaroonni komantii cufaa manni keenya kun ammuma asitti namaas faarsaa namallee arrabsaa okay dhaab tole cufamte Min cufi yookiin baan maal inni akkanni yoo inni dubbatu dhugaadha yoo naan dubbaddu immoo soba ati nama dhiisi hoos deebi so anoo akkanumatti haasa'u amma nuti wanni feenu isin lachuu jidduu isaa gaastii xiyyarraa gabbuusuun mirgan hin qabamu hin qabu takkiitii qonna kana qofa naa himi amta bar gastii kee nama feete neeyxee nama feete buusuu mirga bakka naarrab kana garuu ammoo nageeffadhu hamzaa please wanni takka ta jirtu eegigaa makki ni naasawa please haasoytee miti naa dhiisin siin jee booda hoggaa haasoytu akkasuma akkasii miti itti fufi thank you yeroo gastii gubbaa taa'ee amma fakkeenyaaf gastii tana gubbaa yoo namni hedduun jiraate yoo namni tokko gastii tiyyarratti daangaa namatti harkaanfate nama san disrespect godhe wanni godhamtu ta biraan jiru gabbuusu malee ammoo wanni takka ta hubatamuu qabu ammaas bakkuma tanatti namni hundi akka tokkoo miti waliigallee an akka keetii ta'uu hin danda'u ati akka kiyyaa ta'uu hin dandeessu nuti akka nama biraa ta'uu hin dandeenyu namni walirra obsa qaba waan walii hubatuu qabnuutu jira maamma bayaan yeruma zaahiraa hoggaasi waliin haasa'u carraasiif kannuudhaaf yerootu nama dhiphata sii galee isaa yeroo muddamee maallaqni san irra jiru gaafatamaa jiru maalayyaa yeroo san sii galee muddama kanaa fi kana jidduutti wanni kun dhufte misunderstandingiin bakka tanatti bu'amte ka inninis ummata tuqee atiis maa nama tuqaa maa nu rabbashaa jettee gabbuufteef kana dhumti dubbii waliigalaa maal haa taatu furmaatan isin laman gaafachuu fadhaan amma atiis maamma bayaa waan achirratti haase mana siiriitiin sidhaqaa rabbi karasee hambisu wanni kun hundi dogoggoraa naatti balleeysee dhaabbadheen dhiifama si gaafadha siin jechaa jira nadhaga'u jirtaa maaki anamma badiiti ya maali gastirraa gabbuusu mirga hin qaba isa hin arrabsine laal dhagay gastirraa gabbuusuu mirga qabda garuu ammoo waan hubatuu qabduufi jira isa wanni ati isaaf hubatuu qabdu maamma bayaan zimbiloo osoon ta'in ka'iyyaa ture waan isa dhaabbatu ni beeytaati waan isa quuqee isa dhaabbataa jiru nama san hunda caalaa isii turra beeka ummata sanirra bar ma hin kaanne bar maallaqa hin kafallu namni jee hin jiru bar obsi maa dadhabe inni obsuu maa dadhabe obsi da bar bikka kana wal dhabne bar laal makki namni wal dhabaan siin jechuu jira anaa fi ati tokkoo miti qubni shanan kun adda addaa miti makki akkasin namni adda addaa bar ebaluu akka ebaluutti haa obsuu jechuun hin danda'amu maamma bayaan ani naaf inni as online kana gubbaa hojii jirra video naaf inni haasa'u namni hundi ni harka hin agartaniis yeroo namaaf hin kannu obboleessi xiyyaniin beeka tana rakkoo ni qaba mataa galeetti rakkoon inni qabu maali yeroo siif kannuu dhabuu fi haasa'u si dhiisuu dhabuu ni qaba tana inni ni sin kaadu namni tokko hin kaadu garuu ammoo wanni waan tana si galee
namni wanni waan tana isa jechisiisaa jiru bu'uura dhibee taati. Waan san silaa hubatuu fi qabda ture. Akka obboleettii isarra xiqqootti mee haa haasa'u irraa muut gootee silaa uummataaf carraa kannisiisuu qabda ture. Hin fixatu haasee guyyaa shanuun Bari hin fixatu. Yes, amma akkuma ammaa haasa'u jiru kana. Laal maama bayaan rakkoon inni qabu hammeenya garaa osoon ta'in rakkoon inni qabu haasawa sittin dhiisu guutumatti. Yoo fixadhu jetteen yoo amma wajji haasa'u inni jetteenis haasawa si afaanii qaba kun zaahira lafa ta'u. So wanni isa akkas godhaa ture rakkoon isa akkas godhaa turte wanni akkasitti isa jirjirsiisaa ture immoo ta duubaa isa dirtuu jira inni bakka san arkuu ture. Wannummaan achirratti mul'atu san hundi haasawa isaarraa gaafaan arku. Wanni san hundimma isatti shira fakkaachuu turte. Maal achirra ta'anii akkas godhuun san guututti shiratti fakkaachuu turte. So inni akkaataan inni itti haasa'u reaktiin inni godhu haalli inni dubbataa kannu siif kannuu dandeenya jechuudha. Badiin ati bakka sanitti goote badii tanaa isa zallamtee tana gootee jee amma haasawa keessan lamaa keessaa gaafan fudhadhu waan san fahamuu fi dhabuu qofa. Waan isa akkasi quuqusan isaaf hubatuu dhabuu qofa kaati bakka sanitti goote. Bakka arrabaa dhugaa jette abbaan fedhe mana kiyya keessatti yoo nama arrabse hin dhiisu. Osoo namni as taa'u mana kiyya keessatti yoo ana bira dabree nama as jiru kana arrabse ana kaamsatti hin dhiisu. Sigalee maaliif hin dhiifne komantii miyuut nurraa godhi moderatora please warri moderatora komantii nurraa daakaa cufa irra deebi'aa cufaa ijoollee ta'e yes thank you gurmeessa. Tanaaf bakka san hubatuu fi dhabuu keeti malee arrabnini seeraa fi seera amantiitii fi kanamaa keessatti illee waan gaarii miti. Bakka toon achitti dhufte. Ooyaan achi biratti isan hubadhamoo miciyyoo achi biraa iyyuu jirtu hubadha. Kamtu dursame lameen keessaa kamtu dursa ati akkuma keetitti. Barlachuu. Inni nu maallaqa kana fideefu hayyee maallaqni sunu akka uummatatti ka dhufe jechuudha. Sigaree inni kadhaqee fudhatee micoorraa fideefu obboleetii isaa san lubbuu oolchuuf fide. Dhimmi miciyyoo sunu osoo hin dhumin miciyyoon achi gubbarraa osoo iyyutu namni bara achirra wal fixaa jira bar Hamza. Ati jechaa laal lubbuu fi wanni ka dursu dhugaa kee lubbuu dursa. Inni kan hubanne ka. Inni maa akkamitti arku jira waanuma kanaahu shiratti arku jira rakkoon tanaa bar. Akkaataan namni itti viizhinni namaa adda addaan siin jechu jira bar. Inni akkasii yaade anis akkin itti yaade khabiraati ammas biratti ree maal godhe ree ammas biratti Hamza. An dirqama bara akka inni hubatutti fudhachuu hin qabu bar namni kamuu yoo gaafatte lubbuu namaatu dursama maallaqa durseetti namni lubbuu namaa siin jira. Maallaqa san uummanni numa kafala. Namni kafalu deesse hin jiru. Namni maallaqni baatii takkaa miti erga liqeeffame dheengadduma liqeeffame. Obsiin kafallaa miciyyoo tana dura haa xumuru. Miciyyoo harkanne waa'ee miciyyoo sanuu bar ganaa dubbisnee bar. Izeen akkas godhatu san miciyyoo tana ganaa dubbisuu nurra jiraata. Dubbisnee nagaa gaafannee maali jirta akkam taatee hin gaafanne gizeen akkasii mana baxabbatu jechuudha. Sanitti mana baxabbatnaan seera manaa cabsaa jira. Ani isa booda wal faamna jeetiin dura miciyyoo dursa jeetiin gabbuuseen. Sigalee miciyyoo irraa hubannee fiti maallaqa hin kafalla waan ta'eef miciyyoo hubanna jeetiin gabbuuse malee ani isa tuffadheeti miti. Nama duratti isa tuffachiisuuf miti. An maal godhaa isa tuffadheessa walii gala keessaa nyaadhu kiyya nyaatu. Tole ayyee amma kana goona na dhagayaa. Isin lachuu amantanii mana kiyya kana dhuftanii mi? Maaki? Na dhageessanii sagalee itti dhagaa jirtanii? Mama bayaan. Jara yaa haya akka obboleessa keessan irra guddaatti waan inni isiniin jiru qofa na dhagayaa please. Tole. Mama bayaan. Wallahi waan hubatu qabdu laal. Ani wallahi lubbuu miciyyoo haa baraaramtuun cinqamaa ture malee waan biraati miti yaa.
akka inni shira xaxaa jirutti miti kan inni deemu jiru. Wallahi garee wayii qabatee seeraan si gaafachuu hin danda'u tun Itoophiyaa jira. Wallahi maamma bayaan waan ati goote jechuudha. Mee obsi ani waa hunda hubadheen jira. Hamza assalaamu alaikum. Hamza rabbi sodaadhu dhisi seeraan nagaa battu ani. Aboo seera maalii miti nu obsaa gaa maamma bayaan naa obsi. Maamma bayaan. Alaas dhisi bakka seera haaji. Tartiibaan dubbii xumurraa na dhageeffadhu gaa maamma bayaan adaraa. Oromooti. Ammallee uummanni Oromoo dhugaa kiyya haasawaa jira ishiin dhugaa kiyya awwaal. Bayi dhis Hamza fi xaddan dhis. Hafi xaddan bayan Hamza. Dhugaa kan keeffamni awwaala goobas hojjattee jirtaa'ee maallaqa liqeeffattee goobazidhaa kireeditii sii kannee jira kasanii sii kannee kireeditii itti chilaallag. ግን ናረብሱ ሚርጋ ይንቀብዱ ማመበያ ናረብሱ ቢናባሩ ሚርጋ ይንቀብዱ መነ ሲሪ ደይታ ናፍጃርሰኺ ያደባሱ ኢንማ ኢንደንዴሱ ሲንጄ በሪንደን ዳሙና ኸና ሜት ማመን ባያኒ ፊ ሲአባሩ ሚርጋ ሲፍ ጀቻን ጉያዳ ማበርኖት ተዲሲ ሲፍ ጀቻ ሚት ኡመታ ኦሮሞቲፍ ጀቻ ኡመታ ኦሮሞቲፍ ጀቻ ሚጭዮን እንተለ ኦሮሞቲ መለ እንተለ ማኪቲ ሚቲ ኡበዱ አየ ሰንሴረቲ ናጋ ማመን ባያን ማኪ ጀቻ ጎቴ ሞ ኡመት ሚጭዮን ሰለ ኦሮሞ ዳ ጀቻ ጎቴ ማመን ባያን والله قسما بالله خبجاخيتي بنتاين هي والله اللي أبقى مبارك أمو لال هاتي فاتي دي مني سبرا رفن سنتي ربو هي والله اللي أمتا رمان جئين خبجاخيتي مالك أسنين بانا ماما بيان أمو نيتوركي تلفردو خا نيتوركي تلفردو خا ماما بيان نيتوركي تلفردو مي ترتك مي نيتوركي تلفردو Nitorki tolfaddu mama bayanu kutak. Nitorki tolfaddu. Thank you. Mama bayan na dagay. Makki na dagay. Wani ni sininjos tartiban na dagay fadda. Wanni mana makkiti mama bayan osoo gastii gubbaa jiru lafaa ka'ee ummata tuquudhaafin darbe jette makkiin isaa qaqaba. Mama bayan iyyee labuunis dubbii isatti dhaabbattuu jira saniif garuu ammoo wanni zaahirri nuti hubatuu qabnu namni osoo akka fedhe wal godhe online irratti bahee wal arrabsu osoo hin ta'in osoo obboleeyyan isaanii gurguddaan ala kana jiru online irratti bahee sirraggaxa jechuun kuni dogoggora guutuudha. Abbolee fakkaanne sii galee. Mama bayaan yoo na dhagayaa jiraatte wanni ati goote viidiyooleen ati waraabde wanni ati jette waan nama qaanfachiisaati nama 5,000 kataa'u jiru kana duratti obboleettii ta'e dhiifama gaafa itti balleessite. Mama bayaan na dhagaysaa? Hamza ye dhagaatan jira shabakaan kiyya deebi'ee miti. Deebi'e shabakaan kee haasawaan anjee kana dhagayse. Yaa Hamza baramzaa kiyya ana obboleettii tiyya maayikii nan jaaladha. Ana Hamza wanni nan irratti jecha kana hunda miira keessa galee je'eef sababuma ganna darbuu saniifi malee. Bar sababaa san ittiin deema mamma baya yoo haasawaa bulle obboleessa kee. Wanni bareedaan laal naa dhagaye viidiyoo as banadhuuti obboleessa kee wanni niin ani obboleettii tiyyaan abaarsi mana sihirii maarreen ja'a je'e san waan narraa fakkaatuu miti maakkii teenya dhiifamaa jiin banadhu viidiyoo. Ayyee obboleettii tiyya maayikii akkuman duraan si kabaje akkuman gaafan darasummaa keessa jiru bara 2005 irraa si hordofuu ka'ee akkuman jedhee si haasawe san wallaahi rabbii kiyya akka Itoophiyaatti bara 2005 hoggaaju akka Itoophiyaatti. Akka Itoophiyaatti bara 2005 sanuu gaafa silkiin Itoophiyaan qabaa silkiin namaatiin hordofu.
Chargii Lafa fidadhaa wayyaanee obsi san. maama fe'an osoo irratti hin dhaabne. Milkii namaatiin hordofe nama kuma shanii irratti. Wallaahi summa wallaahi namni haadha tiyyaa fi abbaa kiyyaa fi eeganaa haadha mana tiyyaatii fi obboleettii tiyyatti aansee akkaan si kabajees jaaladhu akkaan jaaladhu fi kabaju keessaa si dubartootuma Oromoo kamuu keessaa namni akkaan ana biratti kabajaa guddaa qabu si. Akkuma kabaja guddaa na bira qabbiskanittan si bira taa'ee osoo mubaarikii fi haati faatee dadhabanii rafanii osoo dadhabee hin rafin si kabajuuf jecha taa'aa bule. Ani immoo si abaaruu fi si arrabsuun kiyya. Wallahi aarii xiyyaatiitti na godhe miira xiyyaatiitti na godhe raggatu sobboleetti xiyyaa oqtii xiyyaa jechi siin hin malle siin jedhe ilma namaatiin aariin na godhe. Yaa aarii biraan ammas markaza guyyaa lamaan qaraasifne sababa isaan irratti qobrataan walitti hayyee jenne dhimma lubbuu namaatiif hin taa'e jedhe xiqqoo rakkoo gama barattootaan walitti kaane sababa isaanii irratti miira keessa gale waan ta'eef irra naa tari. Si abaaruu fi immoo tasiiriidhaa san wallaahi nin beeka abaariin akka hin taane abaarii san onnee xiyyeerraan hin jennu. Rabbiin si kakadha wallaahi qasaman biillaahi. Rabbi onneeti yettana amma dhukkuba addunyaa tanarratti hin argamin hin qabee na argisiisu wallahi onneeti yettanaan as keessaa fudhadhee si hinna abaarriyaa ukti obboleetti keessa kiyyaan abaariin keessan ja'amtuu fi tan gubbaan ja'amtu adda abaarii yoo keessa kanaan ati rabbitti ol hin kennin afaan goggoyduun faayidaan qabdu akkuma laa ilaaha illallaan qalbiidhaan yaadanii arrabaan dubbatan yoo qalbiin biran jirraanne arrabni faayidaa hin qabu afaan hin dubbatuun faayidaa hin qabu onnee tiyyaan hin jenne ta'ammoo tamaaree siiriis sanis onnee tiyyaan hin jenne akka hanjamaatitti hin jeesan shuf akka hanjamaatitti hin jee Fiidiyoon harkaa qaban sanoo fiidiyoon harkaa qaban. Viidiyoo maayikiidhaan maal shabakaadhaan na qabaa dhiifama hoggan na qabee viidiyoon na umura waan ta'eef. Sababa Fiidiyoon jenne fiidiyoo isiitiin harkaa qabaa gadiin dhiisaa jechuun sanoo dhugama. Aboo nam zaabaramzaan ilmi namaa hoggaa aare waan fedhe jaan miiti si hamsaasa. Namni yeroo miira keessa gale baramzaa siif himani. Miira keessa galuun kanan ishii kabajuuf jecha ka mubaarikii fi waan ofii biraa rafan an biraa rafne itti oolchee bule. Obboleessa kiyya sababa san irratti guyyaa lamaan qaraasifne barattootaan walitti buunee warra kitaabaatiinis walitti buuneen siin jedhamsa maal taate rabbiin sodaattusa sababa san irratti waan hin taane barlaa dhaqeeffa dhugaa miiraan hin jedheen siin jedhee bar namni waan fedhe jechuu danda'a waan ati hin qabne sirra kaa'uu danda'a. Waan hin jirre jechuu viidiyoon. Waan bar arrabaa barham. Haya. Ayyee. Hai. Ani waan kana ni qabdii jedheetu yaadu walla takkaa jireenya kiyya keessatti dhalaa sooshaal miidiyaa kanarratti maaree alaa qabdurraa takkaamiyyoo tana irratti shakkee hin beekan. Takkaa inni waan akkana ni qabdii jedheetu yaadu. Shuuf ana biratti hin baanan. Ilmi namaa immoo kijibaa waan hamaan jechuu yookaan yeroo aare waan hamaan jechuu ni danda'a. Maayikii nama akkuma jaarratti ana obboleessa keetti akkuma si kabajutti. Inama si kabajuu caalaa abbaa mana keetillee kabaja yoo inni natti aarellee natti aaruudha danda'a waan ta'eef ammallee kabaja guddaan isiniif qaba ammallee siin kabaja innillee akka dhiifama naa godhu soddaa kiyya akkuma si kabajaa tuturat ammallee kabajinni si qabu si biraa akka qalbii keessaa hin banne naaf ishiin immoo obboleeyyan lamaa waan fedhan waliin ja'anii garuu immoo jecham taane. Ishiin je'ee maatii fi warri ishii jaalatan natti qalbii cabuun mala waan ta'eef ani ilma namaati dhaan dhugaan kiyya haa hafu dhugaa kiyya rabbii biratti yookaan dhugaan kiyya haa hafu yoo ishiin naa murteesse ni murteesse ani immoo aarata yeroo san ishiidhaan waa je'e kanaafuu akka dhiifaman naa gootu dhiifama akka naa gootu aayaa tokko irratti si yaadadha alaa tuhibbuuna an yaghfirallaahu lakum Umar ilma Khattaab ayaan kun irratti qaraamteet ayaa kana bira achiin kun ka'ee gurbaasanii dhiifama godhee jedhan ayaa rabbii bira hin tarkaaffanne Umarinu alaa tuhibbuuna Allaha
أن يغفر الله لكم سبوا سنين جالتني ربي سنين الرقتو سنين في الرد دبرو كان في المنامات نندو غنغرا دي فمنا قولي ستي بلس جيتان Thank you. كان Galatoomi, سنجد galatoomi. Dhumti dubbii waa hundaa dhiifama mama bayan galatoomi. Makki carraan keeti fudhadhu maal jettaa too asirratti? Hai rakkoon qabu ani dhiifama godheen jiraa fi inninis yaa'u yoo natti aaree jiraate gasti irraa buusuu hiyyatti dhiifaman gaafadhaani. Ani isaa dhugaa dubbachuudha haamtuu isaa takka illee hin qabu. Aannan koofalchiisaa oodas na jaabana wallaahi. Kanaafuu haamtuu isaa takka hin qabu inninis haqa qaba. Haqa isaa isaaniis hin dabsu. Dhugaan hojii dhaabbatee jira. Wanti sun dirqama ammallee boorullee jechuun Oromoodhaaf dhaabbachuun dirqama gizuma hundaa'u. Haa galatoomu kanaafuu dhiifama na haa godhu anillee gastii irraa buusee isa natti mufatee waan jiruuf ani hamtuu yaadeeti miti arrabni yoo baay'ate nama xiqqeessa beete arrabni kun gisee hamzaati ol baatee nama agarsu gabbus gassi buusa si galee hamtuu isaa yaadee osoo hin ta'in namni guddaan akkamiin nama arrabse yoo jee nam tokko wanni jee waan tokkos ilma waan fedhellee ilma biyya takkaati nuti nama hunda caala walitti aanna. Kanaafuu dhiifaman gaafadhaanii jechuun yoo na aaree jiraate. Tole. Amma galatoomi maakkii teenya. Atoo maama bayaa waan isin siin jette dhiifaman si gaafadhaa jette. Akkamiin laalta waan kana? Banadhu oggu takka. Isin lachuu oggu takka banadhaa mee maayikii firraa kaasaa. Maama bayaan. Isin lachuu maayikii keessan firii godhaatitti haasawaa. Ustaaz maama bayaan dhageessaa? سوان دبن عندي أتوا دبدو Waa dubbadhu dhiifamaa siin jette isiinis gastii irraa buusuu sanii fi achi booda itti deebina. إذا قلتنا نفرت راوته ولا خيسون sababa jechaan ishiidhaan jedhu sanarra an takkaa jireenya keessatti dubartii kanaan arrabsillee natti dhagame sababa jechaan maal jenna yoo arrabsillee kibiraatti arrabsana dha osoo silaa dubartii biraatti kan garuu nama kabajaa ture aariidhaaf jecha miira keessa garee yeroo jechi tajaajilun Makeeti qomuutu godhadhu wal jeequ jira makee. yeroo jechi qiyyeessuun bakka hunda waraabamee warga'uun achi guree achi banu jechuma kiyyan taanee itti deemu. Sababa isaan irratti soonom miidhuma kanarraa biqaan hooma bakka namni nan garre yoo nan dhaqee jedheetan biqaa balaa hamaa tokko ofirratti murteessu filadhe jechuu barbaade. Sababa jecha kanaaf yaa hin jira yeroo san keessatti waan sammuun xiyyeetu waa hedduudhaan bakka namiidhamtee buuzina taateef jecha. Halammaffadhaa kun natti dabalame jechuudha. Kanaaf akka jechootan kee kana onlaayinii irratti arguutu hedduu si jeeqe jechuudha mataa. Hamza